Surprise! Surprise! መኪና ለአዲስ Waa Ani beeku wallahi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu, nagaa keessanii, fayyaadhaa, bakki ta'e nagaa keenya kan jaalala isin harka isin jenna. Har'aan tana viidiyoo biraatti walitti deebinee jirra. Osoo waan hin dhufee isinitti himne, like, share, subscribe godhuun dagatinadha. Ammaan tanaan har'aan tana surprise obsa godhuuf hin deema. Yeroo hunda waan hin aarsuuf, har'aan immoo isii gammachiisuu barbaadetti. Ammaan tanaan supermarketaa gabbee alan jiraati. Qoricha keessa waraabuu waan natti hin dhibneef hin gabbee waraaba jira. Sagaleen kiyya waan isin dhagahamu natti hin fakkaatu. Akkuma agartan kanatti agartanii waan tokko tokko baakii, foundationa, makeup, akkasuma waan spray, waan nyaatanii, waan dhugaa, waan bareedu, waan hojii deemu deemu jira. Kannaa har'aan kana surprise godhuu barbaadetti hanga dhuma viidiyoo kiyyaa akkanatti turta asuma kabajaa isin gaafadhaati, turtii gaariin isin jaa, like, share, subscribe godhuun dagatinadha. Akka mana keenyatti wal deemuutti nagaan na tura. Amma mana geetiin jira, manaan jira. Wanta qabadhee ol seeniitiin jira, isin dalagaa jirti. Na ammaan tana maal akka isin bitee fidee fi giftii nan fideef sun isin agarsiisa. Jechuun surprise guddoo miti, uumama xixiqqoo bitee fidee fi hagam takka isin gammachiisa. Waliin laallaa, isin gizee dhuftee dalagaa irraa ol seentee waa dalagaa hojii kitchen keessa eegisiin seente gammachuu ishee dhagamu. Kan waliin agarru ta'a. Maal maal akkaan isin fidee isin agarsiisuuf hin deema, na wajjin tura. Akkuma agartan kanatti kanaan fidee as keessa kan jiru baaka kun borsaadha. Borsaadhaa fi waan ijoolleen waan nyaatanii borsaa bags, akkasumas kana keessa kan jiru chocolate, foundation, akkasuma mallee waan makeupitti dibatan, waan akkana kana hedduu miti na hedduu gaariidha kennaadhaaf. Nam tokko gizee waan takka bittee bittee fi xiqqaan qabdu kennaan na surprise guddaa san inshallah surprise ajaa'ibaa godhuudhaaf hin ta'a. Akkasitti ammoo no waan akkana akkana kana gizee alaalu seentu qaqqaan jiraa miti, gizee alaalu seentu waan akkana akkana qabattee gizee illee dhufan, garuu akka har'aa kanatti itti yaadee godhee hin beeku. Haatanii waan akkana kanneen kana qabee dhufe ani jaalatti isin haala kana waan isin haala jaalattu gizee hunda nyaattu isii hundi tokko fayyadamtu gizee argatte qeemaan beeku, kanaatiin kana qabee dhufe. Seensuudhaaf baakiin kana baak hojii baagee jechuudha, hojii fayyadamanii na amma isheen yaama suni dhufti, biyya isheen dhufti akka laaltuu fi dhoksheetiin kaya biyya isheen dhufti. Amma ol seente bantee ittiin kanna bantee laalti, gizee das jettee bakka moonni biraan jetti galatoomee jechuu dandeessi, bakka dasii jaa jechuu dhabuu danda'a, dasii jechuu danda'a. Kanaafuu giftii waan ta'eef, surprise guddaa osoo hin taane giftii waan ta'eef homaa rakkina hin qabu, kennaadha. Gizee gabbaanii dhufa waan akkana nama fiduun bareedaadha. Asumaan dhaabsa ijoollee ta'an kan warroonni akkas niitii qabdan, warra jaartii qabdan hunda keessan gizee gabbaatiin ol deebtan waan surprise waan isii gammachiisaa harka qabadha ol seenaadhaati. Surprise goonaa jettanii waan guddoon barbaadina, bakka fagoo hin deemina, waan haala kanaanii. Hatta surprise waan biraachi miti, isiin gabbaatee duuba yoo mana galtee mana hunda faa gootee, mana xareetee, maal jettee faa gootee, isii ol deebitee waan sun agartee isin surprise ni gammaddi. Surprise jechuun gammachuudha. Sana waan akka akkasiitiin gammachiisanii gammachiisuu qabdanii namni hundinuu haaluma kanaanii ammaan kana isin haga dhuftu. Biyya isin dhufteen viidiyoo isin mara maal akka isin jettu ni dhageenya. Hagasitti nagayaan na eegaa. Haga dhuftee jirti. Gifti si kan dhufuun deema. Surprise! Surprise! Ni beektanii egaa nama ammaan tana makiinaa faa malee agartanii yoo makiinaa ala dhaabdee surprise hin goone. Hin beekaadha. Ana waa hundarraa akka ani si jaalattu beekanii ture. Wait, chocolate. Yaa waa hunda waan itti ture hundarraa akka ani isa kanatti wanni itti si beekan duraan hin beekaa. Ani foonni isin alaan jaalattu kana. Duraan marraa fakkii. Hai. Ini ya kayaknya. Juga. Foundation? Ah. Dibee fi hin garsiisu ammaan tanaan jiru. Duraan illee dibatti, garuu amma kan inni fide sana immoo. Si agarsiisuun qaba kan kamidha? Mee gabbu. Anu asitti ilaala. Karaa sirraa. Natti tollee. Tolleera. Ini dibaca. An dibeen beeku beekte saniif rakkisa. Ammallee waa jalaan dibattee jirta. Waa dibattee jirte. Ija fadha. Hin addaanne? Laala agartee? Nqoo. Buruusha seetaatiin kaakana goon. Morma gaan girgiddaa qalama dibuu jiru. Sittiin guddise garuu. Bakka takka qofatti si dibera. Agartee silaa beekamu harkaan sirra baasee ati osoo beektuu maaliif akkana ta'u? Akka dibattee wanni hin gootu. Amma kuulaan si diba. Qoy qoy. Kuulaan si diba. Kuulaan si diba. Qoy. Foundation naafillee dibuu qabda garee. Dubbisuun qabu. Amma okeedha. Yes. Masanaa jirtan kana akkam jira, narraa bareedee jira ammoo. Foundation namaa kanarra kan akkatti gisee xiqqoo shana. Anillee namoonni dibadhee akka heeraa ta'uu maan danda'a. Dibadhee ilaalu. Egaa kun akkuma sana agartan kanatti bareedee jira jedha. Qoy gaanis ni dibadhaati. Andee. Maal? Hin dibattu kana. Oh, dhoowwaadha yaani. Dubartii qofaaf waan ta'eef akkanuma goggoo. Ayyee, warroonni jaartii qabdan ama haadha manaa qabdanii Haala kanaanii haala kanaan akkamiin surprise jaartii sana giiftii dandeessee waan takka ala bitanii biyya isin gadi hin baane gisee gabbaatanii ol deebitan guyyaa hunda osoo hin taane guyyaa takka takka. Guyyaa hundaa. Waan akkanaa guyyaa qaba. Guyyaa hundaa. Gisee gabbaatanii ol deebitanii bakka waan tokko waan isin jaalattu waan beektan tokko qabatanii ol seentanii fi Amma Ishiin ammaan tana kanuma jaalatti, garuu ammoo ishiin hedduu waan kana feetu fin kana qabee dhufee waan biraa taaniin taniin bite maafin giiftii godhu maafin bite malee wanni isiin haalaan feetu chocolate. Haalaan jaalatti san isiin kana qabee fidee fi kinti sakkaanii nan Si ta'ee jira. Naaf sakkaa jechuun naaf milkaa'ee jira. Mani jira migaa surprise guddaa ta'ee jira ammoo ta'a makiinaa waa dura dhaabanii keessa surprise nama godhan san ga'a. Makiinaa mana yookaan immoo mana. Sanni dhufnaa inshallah. Inshallah guyyaa tokko Guyyaa ta'a. tokko ni ta'a. Hagasittuu ga'a amma guyyaa hunda wal aarsaa Piraankuma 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 bakka gazee hunda waan mataa uwwiseetiin argan tana ganta gammachiisuu barbaade. Isiinifis viidiyoo maruu barbaade. Namoonni baay'een isin bakka piraankiin keessan nutti ta'ee jira, garuu guyyaa hunda natti baay'isinaadha. Warroonni jettanii yaada nuuf dhiyeessitan. Kunis bakka haala isin barbaachisuu fi viidiyoo akkana dalagaa jirra. Kanumaafuu yaada qabdu ittiin jeemni ni maal qabda, yaada kanarratti maal si dhaga'ame? Hagan ta'e gabbeetu mana jechuun xiqqaatu guddatu fiittee kana jedhu kiyya maaltu dhagaa. Gammachuu guddaa. Gammachuu Annaa akka malee hin gammade. Dhiironni keenya baay'een akka haadha manaa qabatanii akka isaan surprise gootanii gammachiistanii sanii dhaamsa sanii dabarsaa. Durba jechuun haadha, obboleettii, waan hundumaa waan taateef kun baay'ee xiqqaadha. Garuu haa ta'u, si waan si gammachiisu tokko hin jira miti. Namni waan guddaa callaan hin gammadu, waan hin diqqaalleen hin gammada. Waan tokko tokko akka gootaniif warroonni girlfriend qabdanillee akkasuma. Akka gammachiisan bakka dhalli hunda waan ta'e yaaddan yaa ta'u, uummata isaa ta'u, obboleettii haa ta'u, waan barbaadu gammachiisuu barbaannaan fakkeenya ammaan tanaati osoo mana hin jirre namni tokkos duuba dhufee, amma armaan haa jennu, namni biraa dhufaa deemaa anummaa yoo dhufe mana tolchee si faa godhee, ati barbaadee jirtaa, waa dalaguu jirtaa, mana kana faa godhee si eegee ati hin gammadu, surprise hin taatu sanu. Garuu akka chocolate kana hin Surprise taatu sanillee surprise mataati jettee yaadate. Ammoo namoonni kun isin ammaan kana asirratti yaada keessan kan namni jabeessaadha. Namoonni irratti tokko prank irra yaada kannatanii. Bakka ani jiran surprise illee akka Yaanni keenya hundi yoo saniif ta'e like nu godhaa, subscribe nu. Kanaafuu gizee ammaan tana akkuma gizee prank gadhiisnu yaaduma kannatanii yoo jabeessitanii surprise illee hunda bakka ani jiran gammachiisuu kaatanii gammachiistuuf. Yoo si yaada keessa isirraa eena jira dabala adda addaa. Adda jira barnee hotti. Nama gurraacha wajjin haasa'uuf time hin qabu. Maal jennaan? Aan durumaanuu dimidha. Inni beekanii meeshaan kun bakka kanaan arguu jiranii. Akkas isiniin jaati, comment keessanii yaada keessanii jajjabeessaa agartee bakka. Akka strong taanu, akka malee akka jabaannu. Hojjennu nu godha. Saniifuu yaada keessan nurraa hin qusatinaadha. Yaada keessan nu kennaadha. Warroonni gaarii hin jiraame. Yoo akkana jenneeni ijoolleen tun nutti mufachuu danda'anii, wanni kun waan akkas isaanitti dhaga'ame fajjitanii hin yaadina. Waan takka rakkina Waan hin qabu. isaanitti dhaga'ame waan waan jechuu barbaaddu, waan garaa kee jirtu nuuf hunda dubbachuu, barbaachisu yoo ta'e dubbachuun Arraballee haa keessan taatu nuuf bakka gaariidha. ani jiraa miti, waan arraba tokko gisee nama arrabsitu kan nama gorsuu yoo ta'e homaa rakkina hin qabu. Agartee, waan tokko karaa baratan yoo ta'e arrabni gisee giseen sin jiru arraba beekta, arrabni kun kalafee nama cabsuu jiraan haa ta'u feeta arraba. Jechuun nu nama waan hin arrabsineef Namni maal namni arrabsu maa nama arrabsu. Hin jiru dhugaadha. Comment jalatti yaada keessan kan barbaadan kaa'achuu dandeessanii, gaafii barbaadan nu gaafachuu dandeessanii, warroonni gaafii nu gaafattanis ni jirtanii, nam tokko lamaan gaafii nu gaafate, waan deengedda gaafii deebii nuti comment keessanii goone irratti illee namoonni yaada kan dachaa jirtanii hedduu isin irraa gammannee jirra. Nuti illee akkuma isin nu jaallattan baay'ee isin jaalanna. Baay'ee Baay'ee isin baay'ee kabajna. Baay'ee isan jaalanna, baay'ee baay'ee isan kabajna. Isan jaallanna. Isin kabajna. Akkasuma Warroonni nu jaalattanis nuti isan jaalanna. Warroonni nu jibbitanis Isin aga isan jaalanna. Nu jaalattaniif nu akkasuma isan jaalanna jechuudha. Nu nama kamiyyuu wal qixxeetti ilaalla. Nama kamiyyuu. Ija akkas na waraabdu. Dibaa. No. Ogubbaa. No. Sana Jalalli naa diba. Ibsaa bannaa hin beektu sana taayaatiin kanaan godhu. Ogubbaatiin jedha. Kanaan dibu jira. Ibsaa hin beektu, ija na waraanta. Maaf taatan? Malee naan taatu sin fedha duratti, ati cina gama kooti, anis jiru cina gama keeti. Si malee naan taatu sin fedha duratti. Oya bu'ee bannaa nyaata. Oh. Ati huccuutooti gaafa qabbanaati. Si uffadheetirra maala guutuu qaama kooti. Naatu siifannee fudhu lubbuutooti. Osoo si hanqatees fudhu guutuu qaama kooti. Ati naaf, ati naaf, ani siif, ani siif. Ati naaf, ati naaf, ati naaf na jettee. Biyyaa sun agartanii. Kanarraa agartan, kanarraa ibsuun keenya barbaachisuu barbaadee jira. Yaadee jira, garuu waan yaadee qofaa akka ta'etti argisiisa jira. Baay'ee gaariidha. Ati cina gama kooti, anis jiru cina gama keeti. Si malee naan taatu, si fedha manduuti. Kaameraa itti tokko kaameraa nama. Mul'achuu baachuu danda'a. Naafisi qofa waame gaara nama akka walitti hoomee garte maqaan keenya lachuu arrabaa fi ilkee wal malee bareedu yoo takka irraate. Beeku akkuma sana agartan taphachiisa. Ati naaf, ani siif, ani siif, ati naaf, ati naaf, ati naaf nan jettee. Ati cina kama kooti, anis jiru cina kama keeti, si malee naan taatu, sin fedha mandaati. Ati cina kama kooti, anis jiru cina kama keeti, si malee naan taatu, sin fedha manduuti. Kuni bas. Akka inni na taphachuu jiru kana kun yoo dabbaramtan jechuun nutti gammachiisan. Dhabdus ni gocha, xiqqoo takka Akkanatti bu'aaraadha jechuudha. Akka ittiin baay'ina bu'aartuu kana. yoo nana Qabdan akkasitti bu'aara. Warroonni Rasi dhabdaa naanis bakkee yaa'e waan gammadu qalbii takkaan taa'e ati naaf ati naaf ani siif ani siif ati naaf ati naaf ati naaf nan jettee. Isaan Na dhabdus ni bocha xiqqoo takka filee imimmaan keenjitu yoo nan arkin yaa'e. Na dhabdus ni bocha xiqqoo takka filee imimmaan keenjitu yoo nan arkin. Ati cina gama kooti. Hanganuma bakka viidiyoo keenya irratti tanaa garmaan goolabna. Dhaamsoo qabaattes maan dhaamsa dabarsee illee dhaamsa dabarfachuun qaba. Sin jaaladha baay'eesee maatii kennaa. Akkasumas warra nu bira dhaabattanii. Hedduu isin jaalannaa, hedduu isin kabajnaa. Viidiyoo keenya kan irratti tanaa asuma deebiin haga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti like, share, subscribe godhuun hin dagatinaadha. Hedduu isin kan jecha jira mijee kataa. Ah, Irsiyyee. Akkasidha viidiyoon keenyaa kaarraa kana fakkaataa. Viidiyoo biraatiin aga walitti deebinutti nagaan Nagaan nu tura. Tura.